filannoo fi haaldureewwan toluu qaburratti hojjechuun rakkoo mudachuu malu akka ittisu hayyoonni siyaasaa dhaamanii jiru. Dhimma filannoo Itoophiyaa fuulduraa irratti OBN hayyuu siyaasaa fi boordii filannoo biyyaalessaa waliin turtii taasisee jira. Taaddalee Iddosaa. Biyyoonni addunyaa sirna dimokiraasii maqaa dhahachuun ittiin bulan adeemsa ittiin sirna kana calaqqisiisan keessaa tokko gaggeessitoota sagalee uummataan filachuudha. Akka addunyaatti biyyi tokko filannoo gaggeessuuf ulaagaa barbaachisu hayyuun siyaasaa fi misoomaa boonsaa'ii uunatu turtii OBN waliin taasisaniin akkasitti himu. Paartiilee biyyattii keessattis filannoof dorgoman hundumaaf carraa walqixa laatu fi kan hundammoo bituu danda'u seerri jiraachuu dachaadha. Inni lammataa paartiilee mtiyyummoo jiraachuu qabu. Paartiileen seera qabeessa ta'an inni biraa paartiileen kun paartiilee durabiliitii paartiilee qaban kan hirmaachise ta'uu qaba. Walumaa galatti jechaadha biyya nagaaf tasgabbiin keessa jiraatu akkasumas paartiileen kun nagaaf tasgabbiin yoo hin jiraatiin olii gadi deemanii of beeksisuu akkaataa filatamuu danda'an irratti ajandaa ofii beeksifachuu haalli danda'an mijataa ta'uu qaba jecha. Itoophiyaanis waggoota shanshaniin filannoo waliigalaa raawwatti mee filannoo fuulduraa bara 2012 biyyattiin gaggeessuuf qophaa'aa jirtu haala amma keessa jirtuun maaltu ta'uu qabaa jennaan. Yeroo cehumsa gara dimokiraasiitti taasifamu jennu akka saayinsiin siyaasaas jedhutti akka qorannoon adda addaas wanni godhu sadarkaalee 4 darbina jecha. Keessumaa sirna abbaa irree diiganii walabummaa siyaasaa mirkaneessanii. Sana booddee gara dimokiraatizeeshin proses yookaan sadarkaa sadaffaatti ce'u keessatti filannoon isa tokko jechaadha. Wanta hunda seeraan heeraan gochuu caasaatiin ijaarte mootummaan akka sanaan akka bitu gochuudha sadarkaa sadaffaan sun. Amma ce'umsa keessatti inni rakkisaan tokko kana jechaadha. Filannoo gochuu dhabuun illee rakkisaadha. Filannoo gochuunis rakkisaadha jechaadha. Warra kan araarsuu waan danda'an egaa kanaa tokkoffaa. Mootummaan akka mootummaatti akka paartii biyya bulchitu otoo hin ta'in akka mootummaatti paartiilee as keessatti qooda qaban walitti qabu mari'achuu filannoo gochuun barbaachisaa moo barbaachisaa miti han jedhu irratti marii gochuudha jechaadha. Walitti qabduun boordii filannoo biyyaalessaa adda Burtukaan miidhagsaa turtii OBN waliin addatti taasisaniin bu'uura seera biyyattiin filannoon waggoota shanshaniin gaggeeffama. Isaanillee yeroodhuma kaa'ametti raawwachuuf hojjetaa jiraachuu eeruuni. Wantoota dursaan irratti hojjetaa jiranis himani. Gamangistu yaasqamatabbin mirchaawwachaachin bamin yaal gizii atalee aaxxaqaalee mirchaa maalat noo. Heerri mootummaa filannoon waggaa meeqatti akka gaggeeffamu lafa kaa'eera. Nutis sanuma qaqqabsiisuuf carraaqaa jirra. Qophiis gochaa jirra. Haala amma jiruun garuu hanqinoota kaleessaa adda baasuun tokko tokkoon xiinxalamaa jira. Kan filatus ta'ee filatamu akkasumas filannoo raawwachiisu rakkoon nageenyaa itti dhagahamuun qabu. Gama kanaan maaltu jiraa isa jedhu irratti hojjechaa jirra. Qorannoon deeggaramu yeroo qorannoon xumuramus uummataa fi mootummaaf. Ifa goona. Gama boordii filannoonis rakkoolee turan furuuf hojjetamaa akka jiru himaniiru. Yaa'u chigir betalee ta'amaniinatin betamalakkata. Rakkoon mana hojichaa keessattuu amanamummaa ogummaa fi dandeettii wal qabatee rakkoon ture olaanaadha. Kana hunda furuuf adeemsa filannoo dabalatee seerota turan fooyyessuu fi baasuu gaggeessitoota dandeettii qaban hirmaachisuun hojjetameera. Hojjetamaas jira. Hojii kanarrattis qooda fudhattoota hunda hirmaachisnee jirra. Akka adda Burtukaan jedhanitti kaleessa rakkoon kun jiraachuu eeruun har'a garuu adda baasuun qorannoon deeggarame irratti hojjetamaa jira. Dhaabbileen dimokiraasii illee miidiyaa dabalatee bartee kaleessaa keessaa bahuun karaa qaroomina qabuun hojjechuu qabu. Dhaabbilee kanneen waliinis hojjetaa jirra. Keessattuu miidiyaaf waltajjii marii fi leenjii qopheessuun eegalameera jedhan. Haala biyyattiin kanaan dura keessa turteen paartileen siyaasaa jajjaboon mana hidhaa fi biyya alaatti godaansarra turan. Dirreen siyaasaa si'ana bal'ate waan haaraa ta'us of beeksisuuf rakkoo darbee mudatu ittisuuf akka mana hojichaatti hojjetamaa jira. Namoota hawaasa biratti dhageettii qaban hirmaachisuu dabalatee hunda caalaa garuu nageenya mirkaneessuu kan qabu qaama nageenyaa ta'uu akeekaniiru adda Burtukaan. Yanabarnibbatan aaxxaqaalaay poolitikaa paartiiwwan inqisaaqqasuubbat yanabbarawun huniitaa na hun yallanibbatan huniitaa yaalloon liyyuunnatti taasabee adarraga adalan biyya. Wanti dagatamaa jiru haala dur keessa turree fi amma keessa jirru gargar baasanii hubachuun illee hanqina qaba. Kaleessa paartileen kaan mana hidhaa kaan immoo biyya alaatti godaanutu ture. Harki mootummaallee paartilee baay'isuu irratti hojjetaa turuun waan gabaanaa sa'aa ture. Har'a garuu sun jijjiirameera. Kana hubachuun barbaachisa. Seerri paartilee deeggarus tureera. Dirqamadhas. Rakkoolee turan hunda sakatta'uun qorannoo irratti hojjetaa jirra. Nageenyaan wal qabatee akka mana hojii keenyaatti. Hamma dandeenyeen hojjetaa jirra. Hunda caalaa qaamni nageenyaa hojjechuu qaba.